Warra riskii deeffate, ka aafiyaa deeffate, warra gartee eega saniiti obboleeyyan ufiitii fi ijoollee yataamaa sanii deeffatte. Dhibee mararraa Rabbi si haa fayyisu, imaanaan qalbiin tee haa fayyitu jennaan, akka diin irra jabaadhu jedhee Rabbi si haa Dalagaa jabeessu. Bareedduun qaba. Ofirras dabree namu hanga sarratanyaa 7f 8 qaxaree ka dalagu. Gin namni hundi ilmoodhaaf dalaga gizee ammaa kanatti. Mucaa dura dubbate san asmii qabaa, diin irratti illee akka jabaadhu jedhee, asmii dhibee qilleensaati. Rabbiin kiyya qilleensaaf jismii kee wal haa taasisu, iznii Rabbiitiin jismiin kee qilleensaa wal haa ta'u. Dhibee mararraa Rabbi si haa fayyisu, imaanaan qalbiin tee haa fayyitu jennaan, akka diin irra jabaadhu jedhee Rabbi si haa jabeessu jennaan, akkuma saniin ammoo mucattiin eenyu nam tokkollee maal jedhe, dhibee wayiillee qabaa, maal naa kadhaa jedhe. So maal jette Oromiyaa? Assalaamu alaikum. Ana haadha fi obboleessa fi Haadhaaf obboleessa narraa dhukkubaanallee dhukkuba jettee, Rabbi si haa fayyisu, imaanallee si haa kennu, jidduun teetiif jidduun Rabbi haa toltu, salaanni saahiba siin haa ta'u. Obboleeyyan obboleessa keetiif aayyoo ta'e Rabbi haa fayyisu, dhibamaa maraa Rabbi haa fayyisu, warra fayyaa Rabbi nu haa godhu, halkan keenya ka fayyaa, Dhibee guyyaan siirii keenya ka kana fayyaa. Dhibee siirii kana du'aa naa godhaame, dhibee siirii kana wallaahi bakka Siirii ta'uu maaliin beektee midhi? Siirii ta'uu eenyu sitti isa argite? Rabbiin si haa fayyisu. Waan ati dhibamte Rabbi beekaa, namni lafumaa ka'ee siirii jedha. Eenyu argemaa? Siirii odoo hin beekne hin jedhina. Namuma dhukkubeef siiriin ta'u yookaan budama ifaa eenannaa sima fa'a gara wallaalaniitiin hin jedhan. Kanaaf siirii odoo hin Wallaahi argina. harka namaatti ulfaata. Harka namaatiin harki namaa Rabbiin bira sitti hin taru. Si haa fayyisu Rabbiin, gaafa siirii nabitti godhan fayyise, isin mara haa fayyisu. Warra dhibame maraa Rabbi haa fayyisu. Obboleessa keenya karee fi kana gartee waa mara du'aayii barbaada, imaanallee barbaada jedhe sanillee Rabbi haa kennu. Barakaa Rabbi isin maraa haa kennu, isin haa tiisu Rabbiin kiyya. Meeti nama biraa as fiidi, warra dubbate irraa gadi naqi, akkasiin fidi kaabboo, amiin. Ayyee, no, warra amma dubbate hundaa hubannoo jedha. Namni lama amma warri seentanii dubbadha, moha. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Alaikum salaam wa rahmatullahi. Barakatuh. Guddoo ana dura dubbatamoo nama kaani anaa dubbadhume. Dubbadhu, dubbachuudhaaf isaan illee boqochiisuu qabna. Ati dubbadhu. Ustaaz, okay, xiqqeesseetuma dubbadha. Ustaaz, salaamu alaikum. Xiqquma du'aayii naa gootanii barbaada salaata irratti. Biyyi nu jennu tuni salaata salaatu hedduu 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 jajjabaatti walii gaffiinna. Gaa kai kaataa faranjii wajjin hedduu ulfaatti. Salaata irratti xiqqoo rakkoo qaba. Tanarra Rabbi naa jabeessu, tana naa godhaa, du'aayii naa godhaa jechumaaf, waan biraatii miti. Bareeda, mucaa kana nama duraa tokko wajji du'aayii godhaa fi ibaadaa Rabbi si haa laaffisu, salaanni si haa laafu, warra ibaadaan dhibdu maraa wajji. Riskii illee dhabe jedhe gurbaan tokko, riskii illee na diddi jedhe, nama sanillee riskii Rabbi haa kennu. Sillee waa biyya jirtutti Rabbi si haa tiisu. Ati diin tiisuun, isin maraa diin tiisuun Rabbi isin haa tiisu. Haqa rahiimaa tiisuun Rabbi isin haa tiisu. Maal jedha namni biraa mee? Assalamu alaikum. Jundi si dursa, waalaikum salaam warahmatullahi. Jundi, dubbadhu. Jundi. Anillee du'aa illee dhukkubaa saniif du'aa isinirraa fedha. Ammaa fi biyyan jiru kun Awurooppaadha. Asuma keessa deddeemuuf bara akka Rabbi naa laaffisu waa hundaayyuu jechuudha. Rabbi si haa waffaqu. Dura awwala islaamummaan si haa laaftu. Jaalalti Rabbii si haa laaftu. Eega sanii jiruu si haa bal'attu. Rabbi akka si haa godhu. Haadhateellee Rabbi haa fayyisu. Harmeen tee haa fayyitu. Garaan kee haa fayyu. Siif islaamummaa Rabbi walitti haa fayyisu. Bakka deemtetti nama diin tiisu Rabbi si haa godhu. Halkan baatee guyyaa baatee nama heera Rabbii keessaan baane Rabbi si haa taasisu. Ilmaan tee namaraa Rabbi haa tiisu. Allahu akbar. Barakaa Rabbi isinii haa godhu. Meeqa biraa maal jedhe? Amin. Amma kun ayyee ustaaza, kana booda nama hin galchinu, dhiifama isinillee dadhabde. Si. Dhiise rabbi si haa dhiisu. Fooziyaa dubbadhu. Fooziyaa dubbadhu. Fooziyaa dubbadhu. Fooziyaa dubbadhu. Dhageeffannee jirra, jazaakumullah khairan. Nuuf jiraadha, umrii nuu dheeradha. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Tiyya walumatti qaba, Rabbi yaada muraada sii haa guutu jedha, du'aayi naa godha. Tiyya keessumaa isinitti himachuu fi takka obboleettii tiyya ta islaamaa asuma irratti wal baradhe, rakkoo hamaa keessa, ijoolleen isii lamaan yatiima, lamaan sanii silaa siiriin jedhina jettanitti jettee himatti isiin, akka Rabbiin daa'imman jara lamaan Rabbi fayyisee isillee nagaan itti galchuu du'aayi naa godha. Lammaffaa irratti immoo obboleessa kiyya na jalaa dhukkubsata, inni illee quraana irraa. حياكم الله، مرحبا مرحبا، هيا. Okay. Tun waan odeeffatte. Abdullah. Jirta obboleessa kiyya? Salaamu alaikum. Mucaa tokkocha qabu kan ammoo akka carraa taanee haati manaa koo xiqqoo amriin achi jabaattee, mootummaan biyya kana addaan nu baasee walitti dhufuu hin dandeettan hin jedhanii, osoo sadarkaa kanatti jiru haati daa'ima kiyyaa sun mucaa tokkocha naa deette kanaan opereeshinii taatee da'uullee hin dandeettu. Mucuma tokkocha kanaan illee ammallee xiqqoo afaan keessa ammallee wal babbadaatuma jirraan illee gama rabbiitiin kadhachaatumaan jira, du'aa tan akkanaa gootanii isinii barbaadan. Ammoo mucuma tokkocha kana illee dhabuu waan hin barbaanneef du'aa naa godhaa inshaallah, du'aa kana isin deeffachuu barbaadan. Bareeda gaa, inshallah nama waa deeffate kanas jala warra riskii deeffate, kaafiyaa deeffate, warra gartee eegasaniiti obboleeyyan ufiitii fi ijoollee yataamaa sanii deeffatte mara akkuma saniin gartee eegasaniiti sin haadhallee deeffatte, sihii immoo waa'ee beetasaba jidduu deeffate, teessan maraa rabbi haa hawwaatu, martuu isinii haa qajeeltu, jidduu teessan araarri rabbii haa seenu, shayxaanni haa badu, warra gartee obboleeyyan ufiitii rabbiin naa kadhaa jedhe san maraa rabbi haa hawwaatu, muraada rabbi isinii haa ga'u, warra nuun jedhaa jedhee muraada keessan rabbi haa godhu, yohaan isin yaaddan isinii haa taatu, toltuun hamtuunis hamtuu miti, toltuu rabbi isinii haa taasisu, rabbi barakaa isinii haa godhu, bariisan tun ta barakaa nu haa taatu, adawaa keenna bineensi haa nyaatu, sa'aan tun sa'a milkii nu haa taatu, ammaan amiinii keenna rabbi si haa tiisu. Baarakallah, keyrii dubbannee ati bakka kanatti ummata kana sababaa taatee walii qabnaan keyrii dubbanne, keyriin si haa barbaaddu jedha. Ammaan alleeyli sa'aan salaata halkanii nu jalaa taraa. Amma kanuma naa raawwannu, warri kuuwwan illee waliigalumatti du'aa deeffachuudhaaf ol seenallee, I think so. Yaa daddafaa deegaa takkatti fixadha, warri hin dubbatin. እሺ ሰላም አለይኩም። Dubbatu wayyaa, Hanawwi daddafi dubbatu, alaikum salaam. Nagaame jirtu? Sagaleen akkasii. Jundiin dubbataan jirtu, waalaikum salaam, dubbadhu dubbadhu daddafi. Ani wanni guddaan fedhu maalidha? Na beektallee, ani sabboonaadha. Maqaa jijjiiradhee seene malee sheekota waan birootii miti. Ilmoon barbaada, hanga fuudhee kunoo waggaa 2 fi ji'a 8 ga'ee jira. Dalagaas dalagaa bareedduun qaba. Ofirras dabree nama hanga sarratanyaa torbaaf saddeet qaxaree ka dalagu. Namni hundi ilmoodhaaf dalaga, gizee ammaa kanatti yoo ilmoon qabaanne bu'aa takka hin qabu, namni hanga fedhe dalagullee ilmoo tanaaf du'aa naa godhaa. Wanni gargaaruu qabu takkas yoo jiraate, wanni niyyachuu qabu takkas yoo jiraate, inni niyyadha. Hedduu hedduu tana ilmoo tana hedduu tana. Wanti niyyatamu hin jiru. Wanti niyyatamu hin jiru, du'aa madeeffachuudha. Ilmoo kadhachaa jira. Abdii, dubbatteer taate Abdii. Dubbanne, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Jalqaba irratti ustaaza keenya rabbiin baga asii isin ga'elle, rabbi urmii isin haa dheeressu. Wallaahi hedduu akkanatti teettanii du'aayii uummata kanaa godhu baay'ee itti gammanne. Amiinoo keenya, atillee nu jiraadhu, urmii nu dheeradhu isin jedha. Walumaa galatti isinitti illee hin baay'isu, yaada muraasa wayii qaba akka rabbiin naa guutu. Obboleettii tiyya takka illee xiqqoo na jalaa dhukkubaa, isiillee akka rabbiin naa hafi'u isiniin jedha. Dalaggaa wayiillee. Na jajjabaatteerti mee rizqii akka Rabbiin nu baasu du'aayii naa godhaa isiniin jedhaa. Ulfaadhaa galatoomaa. Rabbi urmii isin haa dheeressu. Hayyee ustaaza kiyya kunoo ka dhumaati hunda du'aayii walii galallee godhaati ulfaadhaa jazaakallah keera Rabbiin fayyaa guutuu isinii kennee mootu isin nurra tursiisee nu kolfiisaa beetanii yoo wannollee namatti himan akkatti nama kolfiisaa yoo namatti himan namaa gala nama cinqaa osoo hin taane. Kanaaf nuu galte amma osoo isin hin hifatin teennee isin dhageeffataa turre wallahi dhugaa dubbachuudha. Kanaaf ulfaadhaa du'aayii walii galaa nu godhaati xumuraa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله obboleessa keenya ka biyya alaa jiru kana ka eega fuudhee waggaa 2 fi ji'a 8 jiru ka haga har'aa ilman argatin ilmatti hajama ka jedhe, namni ilma dhabe hedduu, nama hedduu kenne Rabbi hin dhabne. Atillee guyyama Rabbiittu beellamni hin geenne si haa kennu. Rabbiin kiyya si haa gammachiisu, waan dalaydu sanillee barakaa keessa si haa kaa'u, ilmaan si haa gammachiisu Rabbi jennaan ilma argadhuu gammadi. Aafiyaa waan dur si haa dabarsu Rabbi, riskiillee si haa dabarsu. Warra kee wajjiin gidduun teessan toltee ilmi haa argamu. Izni Rabbiiti ilmi barakaa haa argamu. Ilmi barakaa dafee isinii haa kennu Rabbi. Warra ilmi dhabe maraa wajji si haa kennu. Warri ilmi dhabe martuu haa argatu. Warri riskii dhabe haa argatu. Warri aduwiin azaa godhe, warri aduwiin karaa itti kute, warri aduwiin aadmaa itti godhe, warri aduwiin eega shira itti xaxe maraa Rabbi irraa haa hiiku. Yaa Rabbii kiyya nu irraa hiiki. Rabbi nurraa hiiki yaa Rabbi. Akkuma saniini obboleessa keenna ka yaadaa muraada Rabbi irraa hajama jedhe, waan ati yaaddu Rabbi si haa ta'u. Dalagaan dhabe jettu si haa argamtu. Warri as keessa jirtan marti gammadaa isiniin jenna. Gabbadhaa isiniin jenna. Rakkoon isin hin tuqin. Dhabaaf dhibeen isin hin tuqin. Beelli isin hin tuqin. Aduwiin isin hin injifatin. Rabbiin aduwii jalatti nun kuffisin joolle. Barakaa argadhaa. Riskii argadhaa. Imaana argadhaa. Amaana argadhaa. Rabbi isin mara haa tiisu. Nu maraa Rabbi haa tiisu. Harka keenya kana riskiin nu haa Rabbi haa tiisu. Amiin illee imaana argadhu. Amiin illee amaana argadhu. Gaan jiraadhaa. Ustaaza kiyya ulfaadhaa galatooma, jazakallah khairan, jiraadhaa, nagaa keessa nu bulaa. Hayyuu keenya, jabaa keenya, isin jaalanna, onnee keenya keessa jirtanii nuuf jiraadha wallahi. Agartee abboo, bi'iznillaahi duniyaa keessatti illee karaa kheyrii keessatti, karaa filatamaa keessatti, karaa qajeellumaa ka beeku Rabbii gartee makluuqa hunda uume argitee dachiif samii tana dhaabe, karaa sirrii ka beeku isa karaa sirriirra Rabbi haa ka'u. Karaa qajeelaa, karaa diriiraa, karaa hin jallifamne. Abboo, bismillaahi Rabbiin itti haa mul'isu. Gartee Rabbiin uumama waa hunda dandeettii isaatiin waa hunda garteetiin khallaqeenullee dhabamarraa nu argamsiise kun Rabbi karaa sirriirra haa ka'u. Karaa ofii jaalate Rabbi haa jaalatu. Rabbi karaa sirrii jedhame Rabbi haa ka'u. Waan ofii jaalate hundaan Rabbi haa jaalatu. Onnee isii keessa, sammuu isii keessa gartee beekumsa, hayyummaa, qarummaa Rabbi haa ka'u. Namni yoo beeke, gartee yoo hayyoome, garaa sirrii beeka. Karaa sirrii argata. Rabbiin onnee karaa sirrii argatturra Rabbi haa ka'u. Karaa ihdina siraata almustaqiima, karaa qajeelaan jallifamnerra Rabbi haa ka'u. Aamin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Akkasi kaasin tursiifne doktora keenya. Ayyee, rakkoon qaba, rakkoo qaba. Ayyee, obboleessi keenya Irkoo. Irkoo jirtaa? Amin, amin, amin qabu galatoome qabu. Irkoo jirtaa? Okay, Irkoon hin jiru. Ayyee galatoome. Maqaan isaa Diimes. Diimaa ifaa. Fooziyaa, atillee obboleessi kiyya hawwiin koo bilisummaa. Waan khayrii taate siif haa kennu. Cufa waan hamtuu taate, waan ati hin beekne, waan ati beektu, waan ati yaadne, waan ati yaadin Rabbiin siif haa kennu. Yeroo gabaabduu keessatti xiqqoo kadhannee guddoo argachuu Rabbiin nuuf haa fedhu. Siifi hiriyootan keetillee waan isin yaachise cufa, waan hiriyyaa teeti yaaddoftellee Rabbii iftuudha. Ta isin yaaddan gartee sihirii jedhan sanillee taatu. Rabbiin gartee gaafa jaannataa sheexaana baasu iznii godheefi jennaayiniin namatti hin taphata malee iznii Rabbii malee wanti tahu hin jiru. Rabbiin waan sana gartee isinirraa haa qabu. Waan shakkiin mallee yoo taate, yoo waan sirrillee taate, abboo bismillaahi irrahmaani irrahiim, bishaanuma dhugan, bishaanuma dhiqattaniin Rabbiin waan sana gartee aba'an mansuura godhee Rabbiin isinirraa lafa haa kaa'u. Cufa waan isin yaaddessu bi'iznillaahi gartee har'umatti, ammumatti, boru Rabbiin gartee warra ofirraa dhabee gammachuu kana Rabbiif galata galchee wanni sun gartee itti gammanni jedhan Rabbi isin haa taasisu. Bahaa fi gala teessan Rabbi isin haa tiisu, manaa fi ala keessan Rabbi isin haa tiisu, ilmaa fi ilmoo teessan Rabbiin gartee sheexaana insii ka jinniitirraa, Rabbiin ka falfalaatirraa, ka sihriitirraa, gartee waa hundarraa Rabbiin isin haa tiisu, hunda mataa keessan Rabbi isin haa tiisu. Akkasuma kaa Doktor Amiinii kiyya, akkasumatti waan hortee horatte wajjin ahala ahalii kee, zurriyaata kee, ummaa tee, obboleewwan kee ka dhiiraa, ka dubaraa, ka jaalattu, ka si jaalatu, hiriyyoota hunda cufa muslimaa wajji, akkasumatti saba Oromiyaa ka garaan kee wajji jiru, ka si wajjin jiru hunda wajjin Rabbiin yeroo gabaabdutti hunda keessa Rabbi isin haa milkeessu. Waan nu kadhanne, waan nu hin kadhatin cufa Rabbiin isinii haa kennu. Waan isin hawwitan, waan isin hin hawwine cufa, waan isin hin yaadatin fawqal muraadatti Rabbiin yeroo gabaabdutti isinii haa ta'u. Rabbiin garteetiin teessuma keessanillee isinii haa tolchu, jireenya gaarii isin haa jiraachisu, jiruu hayaatan xayyiba. Abboo bismillaahi, Amiinoo keenya, Rabbiin yeroo gabaabduu keessatti manzila mubaarakiin mana eebbifama Rabbi sitti haa ijaaru. Zawjatan saalihaa wa rizqan waasi'a, Rabbiin ilmaan barakaa qabdu siif haa dabalu. Ilmiin amalaan guddachuu, beekumsaan guddachuu, umrii dheerachuu, karaa kheyrii keessatti jiraachuu Rabbiin yeroo gabaabduu keessatti bi'iznillaahi ta'aalaa. Abboo bismillaahi irrahmaani irrahiim, waan ati hin yaadin cufa Rabbi sitti haa kennu, aragalfii sitti haa kennu. Kana booddee gartee bilisummaa yeroo gabaabduutti Oromiyaa fidee gartee nama gammachuun biyyatee keessa galeettiin biyyateetiifis dalagee ammallee irruma jirta waan ta'eef, kanaa olitti ofillee tajaajilee biyyallee tajaajilee jedhu Rabbiin si haa taasisu. Abboo bismillah, hin gaa biyya ormaa tana keessa akka tahutti akka malittu Rabbi hin beeka. Waan nu hawwinuu fi waan ati hawwitu olitti akka tahutti, akka malutti, yeroo tahutti, yeroo malutti, bakka tahutti, bakka malutti Rabbi riskii tee yeroo gabaabduu keessatti fataa si haa godhu. Abbo akka bishaan bahaaraa gartee sitti gad haa dhiisu, ta gartee ati itti fayyadamtu, ta nama dhabaamtuu miti. Duniyaan garii yoo dhufte nama dhabaafteetumaan nama raatessiti, ta akkasiitii miti, ta ufirraa hara galfattee rakkataan gargaartee ibaadan dalagattee abbo ittiin garteetiin hin jiraatu, akkasii Rabbi yeroo gabaabdutti Rabbiin si haa kennu. Aafiyaa kee qaama kee keessatti Rabbiin immootu garteetiin si haa dagatu, aafiyaa aafiyarraan si haa dabalu, Rabbi jireenya gaarii si haa jiraachisu. Akkasumatti gaa obboleewwan kee, hiriyoota kee wajjin Rabbi yaada muraada si haa guutu. Inshaallah taanii bal'inaa walitti deebina. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Isiniif jarjaree waliin dhiifama qaxaa yoo jiraates. Ayyee, bareeda, bareeda, wallahi garee galatoome, galatoome, ulfaadhu, ulfaadhu, galatooma, jazakallah khairan, galatooma. Jazakallah khairan, barakallah fiki, qeerroo keenya Rabbi badu beekumsa dhumaa hin qabne Rabbi. Doktor Amiin, atilee nuuf jiraadhu, umrii dheeradhu. Dhugaa Rabbi jecha hedduu si jaaladha, hedduu si kanaa walitti Rabbi si haa jaalatu, si haa kabaju. Alii ofii akkasii obboleeyyan keenya warra asirra jirtan hundi keessanuu, wallaahi obboleettii teenya ta amma reef irraa dubbadhe sanii bakka jirtanitti akka jirtanitti du'aa. Baarakallahu fiikum. Ofii biyya ormaa jirti, ilmaan lamatu biyyaa fi Rabbiin akka nagaan itti galchuu isiniin jedha. Dhaamsa obbolummaa, ta Oromummaa, ta waa hunda keessanittu du'aa'ee godhaa fi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amiin nu mangisti deemi rafi kaasillee. Si argee jira, anuu karaa dheeraa wajjin deeme. Ayyee, galatoomi. Okay, salaamu alaikum. Hunda Rabbi siif haa kennu. Galatoomaa, galata guddoo na biraa qabdu, waan nu kabajaniif, waan nu wajji turtaniif, waan mootuu yeroo qaalii aarsaa nu wajji gootaniif galata guddoo qabdu. Baay'ee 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 akka isin jaaladhu hin dagatinaa. Bara baraan yeroo mara osoo jiru dhiisatti gaafa du'ellee isin jaaladha. Saba kiyya isin jaaladhaa, naa jiraadhaa. Ka halkan keessa jirtan halkan gaarii naa qabaadhaa, ka guyyaa keessa jirtan guyyaa gaarii naa qabaadhaa. Bakka jirtanitti Rabbi isin wajjin haa jiraatu. Biyya teennallee biyya nagaa Rabbi haa godhu. Du'aayiidhaan nan dagatinaa. Qamuyyee, galatoomi gashtii. Du'aayiidhaan nan dagatinaa. Ka salaata qabdan salaata keessatti nan irraanfatinaa. Ka churchillee yeroo hidhatan churchii keessatti illee nan dagatinaa. Warri amantii Ortodoksii illee kun waaqeffatallee hundinuu Rabbiin naa kadhadhaa. Rabbiin na wajjillee haa jiraatu, isin wajjillee haa jiraatu, galatoomaa isin jaaladha. Nagaa keessan haa bulaa yoo isin muufachiise. Afaan keessa waan hin taane afaaniin na baatee waan hamaa isin kan jedhu taate afoona illa naa dhiisaa. Ani keessanii, ilma keessanii, obboleessa keessanii waan feetan na qaxxaachuu dandeettu. Galatoomaa nagaa keessa naa bulaa, nagaa keessa naa oolaa, jazaakallaa khairan isin jaaladhaa. Torbaan gaarii naaf qabaadhaa isinin jedhaa. Turtii gaarii.